jedhu yoo jedhu. Miskiina eenyu beeka jetteeti. Faamilii namni keessaa qabdan doonaati firee 12 naa kennaa. Namni keessaa qabdan doonaati firee 12 naa kennaa. Kun immoo saree kana naa kennaa. Saree kana firee shanii. Doonaatii firee 12 namni keessaa qabdan naa guutaa. Nu dhiiga tokko gamanaa gamasiyyuu. Nu dhiiga tokko gamanaa. Dhiiga tokko gamanaa akkam godhu akkam akkana godhee akkam godha. Burcuqqoo biraa meeti? Kunoo. Mee hanqa bishaan keessa jiraa ture. Itti naqa kan bishaan itti naqne. Ee takkatti guuti bishaan. Guys, namni tokko Abboo kana doonaa ofirra. firee 12 naa kenna, namni tokko ammoo jechuudha saree hudduu san firee 3 naa kenna. Haala kunillee waan leenca wayii ta'e. Guys, maal taatan, please? Abboo maa ani waa abbaa abdii ta'e warri warri Keeniyaa dhaqu guutuun kana godhata jedhanii booddee kanaan nu arrabsan ishee an fokkataa kanneen godhatu. Abu Umar doonaati firee 12 naa kenna. Tirbilii kanarratti. Maal godhaa jirtu mucaa? Bishaan maa waliin naqin jennee yeroo bishaan akkanatti sil bishaan eessatti naqa waan ofii ofirra. Mataa irratti jedhee bara mataa irra jedhee. Burcuqqoo irraa burcuqqootti moo? Ee. Abboo rabbii jedhi waan ofii ofirra naqa bannaati na galaafatta. Ay, indee wallaa sii qaxxamaanis. Itoophiyaa rabbi Wallaahi. Sharrii Jooko dhiisiiti. jooko naquure. Sharrii dhiisiiti. Yookaan kumuma takka duratti. Shuf shuf shuf. Kuma Shuf waan takka ofii duratti naa waan ofii kenni. akkana Hiriira takka akkana naa kenni. akkana wayya waan ofii Takka haa qaxxa'u. waan ofii waan ofii qurxii shaaworii seenuu Gaafa deemee duraa shaaworii jechuudha. seenuu Gaafa duraa beera namitti Amaaraati laastikii harkiftee shaaworii galta. Gisee kiyyaa maaliif xabarartan koo ijoolleen keenya kun? Shaaworii seenuu deeme. No, no, shaaworiin seenini. Kan akkanatti chaalenjii wanna bishaan burcuqqoo irraa burcuqqootti buusi maal jechuudha? Gama dhaqii kenniif leevilii 18 jirta as qabaacha. Yolaan bu'ee. Yes, calalala jetti wanni akka fincaan dubartii. Burcuqqoo burcuqqoo irraa warra raasii. Faamilii ababaa lama. Guys, waan roos namni tokko. Kalle akbar. Guys, waan roos ababaa lama namni gara garaa. Uummata akkamtu na bira jira yaa rabbii kiyyaati. Si jennu kunuu qaxxaamaan jiran gabbaasee ani nama biraa waliin taphadha si jennu. Muudii qabata akka Qixaatii isaati biraan itti akka isaati muudii qixaatii biraan itti madhu. Qixaatii biraan itti madhu wallaahi billaahi si qaxxaama. Qaxxaamiin kanaaf. Sila ofitti abbaa kun ofi. Ichi ichi ichi. Maal godhata kun? Si ta'e? Amma taa kana qadhu jedhe ani. Anchi anaa waatu na cabe. Anaa waatu na cabe. Family double. Ambar tasfaa muree jira abaaboo takkaa hin argadhu. As ka jiru guutuun miskiina warra warra wa takkaan tolle paantii fi jijjiiratu hin danda'an. Laalisa saree tana sadiin naa kenni gaalarii keessa seentaa yookaan doonaatii firee 12 naa kenni. Yookaan doonaatii firee 12 naa kenni yookaan ammoo saree laayif goolii jirtu tana firee 3 naa kenni. Qixaatiin sii ta'e? Giiftara kiyya ariitii abiibiin deema kalaasaan si biraa. Maa waan asii caaleedha. Amaara waliin taphadhee qaxxaa'ee qaxxaa'amaadha tiyya. Ani bar qixaatiin natti himadhu siin jedhe barsii qaxxaama. Waan bira. Qixaatii sadii si himee bar. Kan si himee bar. Tokkoffaa maal natti himte? Ani ka bishaanii kun hin taane okay bishaan dhugee fixe iyyuu. Fiifuu waan dhoobadhee. Natti himi. Guys, wiinii tiyya naa eegaa. Wiinii tana jalaa balleessaa guys woma agartan dhumarratti kennaati. Narratti walitti qabatte akka hin deemne. Balleessaa wallahi. Family wiinii tiyya naa eegaa. Waan dhufii maa ittare? Homaa. Ani amma akkana si wajjin illee mankaraaruu irra yoo hirriiba kiyya rafee yoo deeme nagaan dhuufuuti yoo dhuufa yoo dhageeffadhe irra naa wayya. Nan hawwatta. Nam tokko hin jiru. Uummanni na jala jiru kun mataa tap godhuu didan jedha biraan. Akkam godhu akka isaa argame dhiibamaa fayyisa. Baay. Maaliif? Gahee kaa kalaas. Maaliif deemtare? Maal godhanii sili? No, no, wajjumaan haasofne geemii illee taphatiin hin deemin. Hin deemin gurta akka. Hirribni na qabuu dadhabma. Ha? Hirribni Maal? Maal godhaan jedha yoo siiti. Ee, ani eessa dhaqaree fakkeenyaaf isaa kana hirriba na dide bare anaaf illee yaaduu qabda gaa lubbuu. Maal? Qixaatii qaxxaamtaa ta'a geemii taphannaa. Wallahi billahi waan fedhe hin qaxxama feetu yoo paantii hudduu irraa gabbaase itti gabbaasee isin agarsiisa. Faayidaa baay'ee dhibbaa. Ramzi yoo taphanne hin taphanna bas haasaa hin badin yalla geemii taphadhu. Na qaxxaa si qaxxaa. Bakka waan argatte naqatte mindinoo si qaxxaa bere bishaan walitti naqe bishaan waliin naqe jette waan bira maa inni. Kuusan siin jedhaa Yookiin jira. natti maddu deebee si qaxxaaba. No no kalaas. Sandaa bookarre mee muuziqaa nuu bani. Na xashashaa jira mataan kun beeki. Ana buna dabbareera uummanni amma na jala jiru kun nama 200 jiran taap taap hin godhan maalirra muuziqaa banaan. Kottu bahi kamaal maalii ka jettu kun bahi gadi jaldeessa. Kosi kosi. Ah, ilaa illallah. Tabbaa godha guys. Ani ijoolleen ganama faamiliin kiyya ka ganama sun na ajjeesa wallaahi billaahi. Taaptaabii maan isaan godhan wallaahi taaptaabii ajaa'iba kana taaptaab godhan dhugaa rabbi. Galgala kana yoo waa giiftarri wayii wanna jedhe malee kana jala tataa'u eessumaan rufee rabbiin akkana jalatti na jalatti isin naqe baaldiidhaan nama 200 kana ka taaptaab hin goone. Taaptaabii 48 biyaansi biyaansi namni 50 taaptaab akkamii godhu. Ishi namni 200 hin du'eera haa jedhu nama du'etti. Namni 50n jiru ka taaptaap godhee 100 taaptaap godhu. Alaa rabbiin wallaahi idimee giftaroota rabbi haa dheeressu wallaahi billaahi isaaniif jecha hin qabu dhugaa rabbi ani isaaniif jechuma hin qabu wallaahi. Abaaboo lamaa darbaa. Abboo naan kennina ana ana wanta kanaan kennina waan ofiitti kennaa warra siirta illee dhagaa waan ofiitti kennaa. Maan haadha haadha. Waan ofiitti kennan Warra jedhu. jedhu. Asii kennaa jiran kana dhufanii achi dhiisanii asii kennan. Gujiir. Tasfaa murree biifti hin jiru. Maafi. Maafi ishee. Maafi ishee. Guys, tap tap godha. Tap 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 godha. Waan ofii ilibbeetti irra taa'e. Deemi salaatitti deemi salaatitti tol. Qillee taa'ame. Si salaati naan jedha. Salaateetti tap tap godhaa jirtu. Si bara dheedallee yaasee laal. Family triple. Guys, triple. Waan ofii. Si bar waan ofii waan ofii osoo cinqee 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 mucayyoo bobeesse wallaahi laazim. Maali? Allahu akbar. Waan ofii waan ofii osoo jedhu si maa'uu ka dibbee gurraa si dhoose osoo sitti jechu. Rifeensi na jiidhe laal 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 laal. Laal wallaahi. Yeroo an akkanatti sitti achisu kana osoo dhiiruma akkana argadhe nam jettee yaaddaa waan ofii. Abadan hin argattu. Abadan. Macheem attaagaji. Macheem. Maaliif? Luuncina rifeensaatiif moo? እሱን እኮ ነው የሆነ ላልክ በቃ ያስቀናል እኮ ልጁ የምር እ ሌላ ሰው ጋር ይመስላል፣ ግን እኔ ጋር ምንም አይበርደኝም፣ አይቆጨኝም፣ አይሞቅም። አለሽ እኮ አይበርደኝም አይቆጨኝም። ይበደ አማሪፍ አማሪፍ ከሲላ ሲልጠ ጉራጌ ከጣውረ Wallahi natti illee qorru, natti illee ho'u, natti illee ho'u. Mee okay okay okay, mee jireenya kee keessa dhiira akkamii hawwitameeti? Dhiira gowwaa hawwaan. Angowwaa miti kaa yoo qarootummaatii arrabatee tana jala hancufa kan akka jilbiitii yaasaa. Gosa akkasii garaagarummaan kiyyaa kan keessan ta'e malee an amma dhiira gowwaa fedhaan. Fakkeenyaaf gowwaa yoo jettu akkamii? Jechuun dhiira gowwaa kan icciitii qabachuu hin dandeenye, kan akkuma argetti akkuma arge abbaan barbaade muudiitti qabataa oolu. Jechuun dhiirri gowwaan maal si fayyada kan icciitii hin qabanne ifiifuu waan galgala hojii hojjettu bahee si hima. Akkana naa goote haati faaxee minaamin jedhee si hime. Ukkoo san fedhaa siin jedhe. Wallahi haga xiqqoo fi dhiira gowwaa jennaan mucaa tokkotu haati ni qayyatti. Haatiin qayyatti dhiira ta'e ayya maal hojjetaa jirtarree jedheen. Gurbaa waan galgala abbee nyaatu waddaa jirra qacalli jetteen. Abbaan galgala gallaani. Ayya waan guyyaa hojjetan afaan ballee kenna akka. Nama kolfisiisu. Akka gaarii. Nama kolfisiisu. Akka gaariitti marree. Maa seera si qamaqqamtare ana liqaan irraa qabda seeta? Wallaahi ija kiyya argaartaa ija gootaa jechuudha, ija barbadaa. Ija soogiddaa tanaan ija barbadaa fi hin jedhin goonni ni hafe gootummaa qabdaati. Soogidda fiddibdee dhuftee gootaa ija barbadaa fi jette sanu gadhee wayii. Ramzii, akkamitti nagaa? Nagaa jirtaa Rammi, akkam? Jira, waliin nu dhiistaa xiqqoo? Waan takka rakkoon qabu, waan duraayyuu namatti dhiisee dhabuu dhabe. Taammaanyi akka keetii kana ka arge. Biyyee nyaadhu ati lukaatu. Galatoo galatoo. Fasaffasi Gadhee kana fasaffasi na naa dhiisii. Gubde na gubde na gubde fasaffasi. Thank you. Gubadhoo kana gubde san. Afaan malee afatan qabdu ati. Re'eetii taayitaa hin qabne ta afaaniin adaba hin qabne. Jirtaa nagaa, baga nagaan dhufte, akkamati? What you say? Re'eetii taayitaa hin qabneen sin jedhe. Ta afaaniin adaba hin qabne. Bodyguardii illee namni si godhatu jira asilaati. Gizee mana Qabu. Gizee mana koo dhuftu jechuudha. Kabajamoo yookaan ammoo kabajamtuu haadha faaxee. Because qeerroo na duubaan jiru hin beektu sii galee. Qeerroon as jirti laal iskoolaraan. Family, wiiniin teenya 12 argaa jirtan na fakkaata. Haa jirtan nama dila kanaan. Wanni isinirraa barbaadu tap tapii qofa. Carraa si kanneen ture. Akka gaaroommina kiyyatti. Ol jedhi na dhageeffadhu. Haadha faate.